Bitooteessa 19 barkuma lamaaf 14 aanaa nuunnuu qumbaa ganda qonnaan bulaa Jaanoo Gurree jedhamutti heeruu hawaasaa fi sakatta'iinsa qindoomina qaamolee nageenyaa taasisaniin meeshaaleen waraanaa gosa adda addaa 280 garee ABO shaniitiin owwaalamee ture to'atamuu bulchiinsaanichaa beekseera. Meeshaaleen to'ataman kunneenis kilaashkoovii 36, chiichii 15 fi meeshaalee boodattafoo 222 ta'uu kan ibsan bulchaa aanaa nuunnuu qumbaa obbo Nagaash Alamaayyoo aanichatti opereeshinii qindaawaan erga jalqabee asitti lakkoo miseensota ABO shanii harka kennachaa jiranii fi meeshaaleen to'atamaa jiran dabalaa jiraachuu himan. Gochaan diinaa ABO shaniitiin raawwatame uummanni keenya baay'ee dararaa ture, uummanni keenya rakkachaa ture. Rakkoo uummata kanaa giddugaleessa godhachuudhaan mootummaan akka mootummaatti caasaa nageenyaa iddoo kana keessatti keessattuu raayyaa ittisa biyyaa addiin fide. Uummanni rakkoo isarra ga'eef iyyee ADO shaniidhaan illee lafa isheen jirtutti humna raayyaa ittisa biyyaa duukaa bu'ee deeggaruudhaan qaama nageenyaa deeggaruudhaanii humni diinaa kun dadhabdee olii gadi fiigaa akka jirtuuf bakka argamtetti booji'amaa rukutamaa harka kennachaa kan jirtu ta'uu isheetii fi kaleessallee kunoo meeshaan 200 fi meeshaan gosa adda addaa 280 boolla tokko keessatti qofforamee kan owwaalame humna nageenya kanaan bahee jira jechaadha. Ifannoowwan argaman kanaafis tumsaaf deeggarsa hawaasni aanichaa taasisaa jiru guddaa ta'uu kan ibsan duula humna addaa birgeedii tokkoffaa Fiqir Shaalaqaa Arfaffaatti qondaala duulaa ajajaa 10 Fireewuu Alamaayyooti. Abbaa gadoochim yaagar shimaangillochim hibratasawuu yaallachuu amalkaakkatu xuru nu. Abbootiin gadaa jaarsoliin biyyaa fi hawaasni hundi deeggarsi nuuf taasisaa jiran gaariidha. Meeshaaleen kunneen kan qabamani ganda Jaanoo Gurree jedhamuttidha. Baay'inni isaa 280 kan ta'uu fi gosa adda addaa eeruu namaatiin bakka awwaalamee ture kan ba'edha. Godina Wallagga Baatti opereeshinii qindaawaa fi tarkaanfii jajjaboo humna diinaa irratti fudhatamaa jiruun hawaasni godinichaa gara nagaaf tasgabbii ganamaatti deebi'aa jira kan jiran itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenya godina Wallagga Baa obbo Olumaa Dassaalenyi. Humni diinaa kun iddoo baay'eetti rukutame kaansaa harka kenna. Kaansaa booji'amaa, kaansaa immoo baqatee ba'a. Hojii gurguddaan hojjetamaa jira. Kana wajjin wal qabate meeshaa uummatarraa hidhataa dhuunfaarraa milishaarraa inni saame iddoo adda addaa awwaali qofforamee baafamaa jira jechuudha. Midhaan gosa adda addaa, midhaan nyaataa gosa adda addaa yoo xiqqaate gara 1400 ol ta'u aanaa kana keessa duwwaa irratti diina harkaa fudhatameeti jira jechuudha. Qaamni hawaasaa hundumtuu raayyaan, humni addaa, poolisiin, milishaanii fi qaamoleen nageenyaa hundumtuu wal tumsuudhaan humna shiiftaa shanii kana karaa guutuu ta'een dhabamsiisa. Qabeenyaa of isaa saamame jalaa saamame kana ofitti deeffachaa uummati kun nagaaf tasgabbii argatee jira jechuudha. Hawaasni godinichaas tarkaanfii fudhatamaa jiruuf tuhumsaa eegale cimsee itti fufuu qabas jedhaniiru. Hojiileen kun as keessatti duwwaa miti. Iddoo hundatti aanota keenya godina kana keessa jiran hunda keessa diin iddoo hundatti rukutamaa jira. Kanaaf carraa kanaan uummatis tuhumsa isaa kana, deeggarsa isaa kana, kutannoo isaa kana cimsee itti fufuu danda'utu itti jiraata jechuudha.